malanjira jirra achumas qero jirtu tanfan beekamta maqaan suna miidiyaalee hawaasa gubbaa jijjiirame qero jirturra gar ferro bittu inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama meeqa barbaaddaa naan jedhe amma dandeessu sponsora na godhin jedheen Hacaaluu Hundeessaa birri miiliyoona 20 mootummaan Dr. Abiy Ahmed yookaan paartiin bilchiginaa kenniteef qero jirtu jedhe malee feerroo bittu hin jenne. Lafallee mana illee dhuuqqabaachuu dubbatan. Mana dhuuqqabdaa dhaan Hacaaluu mana kam qabdi? Bilchiginnaani gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agirimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana goone irra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Madrak irratti gize seentuuf gize buutu maaltu si qunnaa? Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin barannillee. Nama barnootaan fagoo hin deemne. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Hin mormatiin. Ati na basaasita jechuudha. Sin basaasu dhugamoodhaan kan callaa onni naa jedhe. Shimallis ofitti naqabe erga gootee bagatti cabsite naan jedhe. Maqalee marii maqalee akka kompiliitiliin fudhanne dubbatte turte wanni sun ammoo. Har'alleen fudhanne. Hacaaluu Oromoon saati amma bilisoome gabaabsi naa deebisu. Fardi siidaa dabalee sun farda Miniliik irra taa'ee kunuun amma suura ka'e san. Farda hatame beetta. Madrak irra cabsitee waan akkasii sun laayiv irra dabarsu keessee riskii sun fudhattee jirtu. Riskii sun itti gaabbitaa. Akkamittiin caalii akkamittiin gurbaana dhagahuu diddaa jedhe. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa. Naannoo jiran keessa naannoo namni keessatti duwwaa jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguurra caala. Du'a wayya beektaa warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Farda abbaa jaa caalu farda waan fardaa asoota achi keessa waa arge. Namicha namni hattuu. Maalan jira amma ammoo ees jirti sirbeer qopheesse obbaa wujjiraa jedhan istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qubqaba. Dr. Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaarratti hojjechaa jirti. Oromoo waan adda waan fayyadu qabdi baala gizee dhamte gizee du'aati illee naattaa waan godhamtuuf. Jireenya ofii moo'uun akka hin danda'amne gatiin beekeef. Waraan inni Oromoo irra godhu waraan qulqulloo taatedhanii warri yaadiin jiru. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo hoolii riveenjii jechuu danda'a beektaa. Sirba kan kee halammeessoo kan eegee irratti jirra oollee barii arguuf gara nu ballisa yaanu yette jirtu. Jira wanti inni fayyadame. Abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Jijjiirame Abiy Ahmed jalqabu kun wagga lama keessatti ag deema deemi. Kara sirriir jiraa warreen hin jira. Abiy Ahmed kara sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen hin jira. Kan keessa kan fudhatte. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Jirraa achumas qeerroo jirtu tanfaan beekamta. Maqaan suna miidiyaalee hawaasa gubbaa jijjiirame qeerroo jirtu irraa gar feerroo bittu. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaaddaa naan jedhe amma dandeessu sponsora na godhin jedheen. Hacaaluu Hundeessaa birri miiliyoona 20 mootummaan Dr. Abiy Ahmed yookaan paartiin bilchiginaa kenniteef. Qeerroo jirtu jedhe malee feerroo bittu hin jenne. Lafallee mana illee dhuuqqabaachuu dubbatan. Mana dhuuqqabdaa dhaan Hacaaluu mana kam qabdi? Bilchiginnaani gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agirimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana goone irra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Madrak irratti gize seentuuf gize buutu maaltu si qunnaa? Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin barannillee. Nama barnootaan fagoo hin deemne. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Hin mormatiin. Ati na basaasita jechuudha. Sin basaasu dhugamoodhaan kan callaa onni naa jedhe. Shimallis ofitti naqabe erga gootee bagatti cabsite naan jedhe. Maqalee marii maqalee akka kompiliitiliin fudhanne dubbatte turte wanni sun ammoo. Har'alleen fudhanne. Hacaaluu Oromoon saati amma bilisoome gabaabsi naa deebisu. Fardi siidaa dabalee sun farda Miniliik irra taa'ee kunuun amma suura ka'e san. Farda hatame beektaa. Madrak irra cabsitee waan akkasii sun laayiv irra dabarsu keessee riskii sun fudhattee jirtu. Riskii sun itti gaabbitaa. Akkamittiin caalii akkamittiin gurbaana dhagahuu diddaa jedhe. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa. Naannoo jiran keessa naannoo namni keessatti duwwaa jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguurra caala. Du'a wayya beektaa warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Farda abbaa jaa caalu farda waan fardaa asoota achi keessa waa arge. Namicha namni hattuu. Maalan jira amma ammoo ees jirti sirbeer qopheesse obbaa wujjiraa jedhan istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qubqaba. Dr. Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu
yokan qabsaa oromo hayyu tokko akka ajjeesu naftanyaan halkani guyyaarratti hojjechaa jirti. Oromo waan adda waan fayyad qabdi baala gizeedhamte gizee duraatiilleen attaak waan godhamtuuf. Jireenya ofii mo'uun akka hin danda'amne gatiin beekeef. Waraaniinni oromo irra godhu waraan qulqulloo taate dhani warri yaadiin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo hoolii riveenjii jechuu danda'a beekta. Sirba kan kee qalammeessoo kaayee irratti jirra oollee barii arguuf gara nu ballisa yaanu yette jirtu. Ee jira wanti inni fayyadame. Abaarsa naftanyaa fayyadameera. Jijjiirame Abiy Ahmed jalqaba kun waggaa lama keessa taag deema deemu. Kara sirriir jiraa warreen hin jiru. Abiy Ahmed kara sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen hin jiru. Kan keessa kan fudhatame. Naftanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuundurattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Maalan jiraa? Jirraa? Achumas qeerroo jirtuu tanfaan beekamta. Maqaan sunan miidiyaa hawaasaa gubbaa jijjiirame qeerroo jirtuu irraa gar feerroo bittuu. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaada naan jedhe amma dandeessu ispoonsara na godhin jedhe. Hacaaluu Hundeessaa birri miiliyoona 20 mootummaan Dr. Abiy Ahmed yookaan paartiin bilchiginaa kenniteef. Qeerroo jirtuu jedhe malee feerroo bittuu hin jenne. Lafallee mana illee dhuuqqabaachuu dubbatan. Mana jedhuu qabdaadhaan Hacaaluu. Mana kam qabdu? Bilchiginaan gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agirimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Madarakii irratti gizee seentuuf gizee buutu. Maaltu isa kun nama? Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin barannillee. Nama barnootaan fagoo hin deemne. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Ati na basaasta jechuudha. Simbasaas dhugamoodhaan kan callaa onni naa jedhe. Shimallis ofitti naqabe erga gootee bagatti cabsite naan jedhe. Maqalee marii maqalee akka kompiliitiin hin fudhanne dubbatte turte. Wanni sun ammoo. Har'allee hin fudhanne. Hacaaluu Oromoon saa tamma bilisoome gabaabsi naa deebisu. Fardi siidaa dabalee sun farda miliilikirra taa'ee kunuun amma suura ka'e san. Farda hatame beekta. Madarakii irra cabsitee waan akkasii sun laayiv irra dabarsu keessa riskii sun fudhattee jirtu. Riskii sun itti gaabbita. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaa na dhagahuu diddaa'edha. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti almaha. Naannoo jiran keessa naannoo namii keessatti du'u jiru kan baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caala. Du'a wayya beekta warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Farda badi Hacaaluu farda waan farda asoptachi keessa waa arge. Namicha. Namni hattuu. Maalan jiraa jirraa amma ammoo eessa jirti sirbeeru qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qabqaba. Dooktar Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu naftanyaan halkanii guyyaarratti hojjechaa jirti. Oromoo waan adda waan fayyad qabdi baala gizeedhamte gizee duraatiilleen attaak waan godhamtuuf. Jireenya ofii mo'uun akka hin danda'amne gatiin beekeef. Waraaniinni Oromoo irra godhu waraan qulqulloo taate dhani warri yaadiin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo hoolii riveenjii jechuu danda'a beekta. Sirba kan kee qalammeessoo kaayee gabaa irratti jirra oollee barii arguuf gara nu ballisa yaanu yette jirtu. Ee jira wanti inni fayyadame. Abaarsa naftanyaa fayyadameera. Jijjiirame Abiy Ahmed jalqaba kun waggaa lama keessa taag deema deemu. Kara sirriir jiraa warreen hin jiru. Abiy Ahmed kara sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen hin jiru. Kan keessa kan fudhatame. Naftanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuundurattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Jirraa achumas qeerroo jirtuu tanfaan beekamta. Maqaan sunan miidiyaa hawaasaa gubbaa jijjiirame qeerroo jirtuu irraa gar feerroo bittuu. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaada naan jedhe amma dandeessu ispoonsara na godhin jedhe. Hacaaluu Hundeessaa birri miiliyoona 20 mootummaan Dr. Abiy Ahmed yookaan paartiin bilchiginaa kenniteef. Qeerroo jirtuu jedhe malee feerroo bittuu hin jenne. Lafallee mana illee dhuuqqabaachuu dubbatan. Mana jedhuu qabdaadhaan Hacaaluu. Mana kam qabdu? Bilchiginaan gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agirimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Madarakii irratti gizee seentuuf gizee buutu. Maaltu isa kun nama? Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin barannillee. Nama barnootaan fagoo hin deemne. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Ati na basaasta jechuudha. Simbasaas dhugamoodhaan kan callaa onni naa jedhe. Shimallis ofitti naqabe erga gootee bagatti cabsite naan jedhe. Maqalee marii maqalee akka kompiliitiin hin fudhanne dubbatte turte. Wanni sun ammoo. Har'allee hin fudhanne. Hacaaluu Oromoon saa tamma bilisoome gabaabsi naa deebisu. Fardi siidaa dabalee sun farda miliilikirra taa'ee kunuun amma suura ka'e san. Farda hatame beekta. Madarakii irra cabsitee waan akkasii sun laayiv irra dabarsu keessa riskii sun fudhattee jirtu. Riskii sun
Itu gabita. Akamitin cale akamitin gurbanat agaudi dayed. Cale sanyi ira cale sanyi gudda. Kandur lamin kya jese di bate tu fena rab ne gafar sanga di tisawati lakai. Yero yo arga tu raduen si wadek awen si akai. Amam lamin kya ti wali galte di de mana gumalit al maha. Nano jiran kesa nano nami kesa dujur. Kanami bayi nan kesa tidak bujur oromo. Urumun urumun reti ukasu argur rachal. Aya. Dua wajah betta. Warri obbafate, warri juga ikun. Aye. Obbafate. Fardabba dia cahalu. Fard, wani fardawan fardas. Obta cekisa warki. Nami cah. Nami hatu. Malan jira, jira amma mo es cerita serber kopi ese. Obbau jira ya. Studio ke jira cuy yukup kap. Doktor Abi, warana sa ajaje, akajawara jesu. Yukang kapsa oromo ayu toko akaj jesu. Naft anyan hal kani wiyara tu jat cajerti. Oromo wana dawan fajar kabdi. Balagizet am tegizet dua tilena tak wango lam tu. Jirenya ofi mau nak kandanda amne gatim bekef. Warani no romo ragor waran kul kulot hati ani wari adinger. Khanaf devin kema. Amne mi dami mo holy revenge je chudan da betta. Sirb khan ke khalameso khayge berati jirra olle bariar guf. Garanu balli sayanu ye tajerti. Ejira wanti ne fajadam. Abar sa naft anya fajadamir. Jirami abi ya marjal kabkhun wa galam khis hatak dema dien. Karasirir jira warre injer. Abi Ahmad karasirir injiru dogongor gudo jachu jir warre injer. Kan kesa kan fudata di. Naftangan dina oromoti kalesas dina oromoti hardalle dina oromoti garafunduratis dina oromoti akka wallalumma yada acalu ndesat.